Isiniin jedha. Har'a mee maalirraa akkan haasa'uu dhufe isinii hima. Dogoggora jiru dhiifama. Maalirraa akkan haasa'uu dhufe isinitti hima. Waan irraa haasa'uu dhufe jechuudha. Kuni kun waan baay'ee baattee deemti jechuudha kun. Garuu yoo akkas ilaaltanii waa foormii guuttee hin jirtu, garuu waan baay'ee hojjetti jechuudha. Kadhannaa isiniin jedhu hamaas gaariis hin daladdi jechuudha. Hamaas gaariis akkamitti daladdi yoo jettanii, waan baay'ee hojjetti jechuudha. Fakkeenyaaf, namoota walitti fiduu irratti, namoota wal quunnamsiisuu irratti, namoota fageenya jiran walitti dhiyeessuu irratti waan baay'ee hojjetti jechuudha. Daftee sagalee namaa ta'uufis waan baay'ee hojjetti jechuudha. Gadda keessatti, gammachuu keessatti nama jajjabeessuudhaan waan baay'ee hojjetti jechuudha. Waaqa gaditti, namaa gadittis bilbilli kun waan baay'ee hojjetti jechuudha. Nama gararraa miti beezawee. Waaqa gararraas miti. Garuu waan baay'ee hojjetti jechuudha. Waa'ee kanarraa isin haasa'uu dhufe. Miidiyaan maal nu barsiise? Miidiyaan maal nu gargaare? Miidiyaa irraa maal baranne? Karaa salphaa ta'een maal nu gargaare? Karaa salphaa ta'een maal nu miidheessa jedhu irratti waliin haa ilaallume. Fakkeenyaaf, warri miidiyaadhaan hojjetanii iddoo gaarii ga'anii baay'ee isaaniitu jira. Iddoo gaarii annaas hin jiru. Namni mana ijaarrachuu, konkolaataa qabaachuu, birrii adda addaa qabaachuu ilaala. Isa miti iddoo gaarii ga'uu jechuun, obboloota koo. Namni iddoo gaarii inni iddoo sanatti madaalamu, dhalli namaa ofumaa fi control of godhee jiraachuu isaatti iddoo gaarii jiraachuudha. Wanti isa ibsu jechuudha. Kanaaf wanta gaarii gaafa jennu waan addaa isinitti hin fakkaatina. Kanaaf yaraaf gaarii wanti kun nama barsiisu keessaa, fageenya irra taa'ee namoonni baay'een gadda gammachuu waliin ibsachuu, wal jajjabeessuu irratti, kan bade barbaaduu irratti waan baay'ee hojjeteedha jechuudha. Waan gaarii hojjeteedha. Haa ta'uyyuu malee miidhaa isaas immoo akkasuma baay'atee jira jechuudha. Warratti gammadanirra warratti gaddantu caala bilbila kanatti. Maaliif duuba yoo jettanii, namoonni tokko tokko otoo hin galiifin gaafa bilbila kana harkaan qabatanu, waan addaa otoo itti yaadin, qaamni lamaanuu dhalaas ta'e otoo itti yaadin maal hojjetu? Chat waliin hojjetu jechuudha. Otoo itti yaadin, namni kun maaliif gara koo dhufe jedhanii otoo itti yaadin, otoo of hin qopheessin dhaqanii akka adurree hantuuta qabduu qabu jechuudha. Dhiiras ta'e dhalaa. Gaafa kana utuu waliin haasa'anu, inni sirrii haasa'uu fi inni sirrii haasofne hin jira. Inni sirrii haasa'u baay'ee jira. Milkaa'anis jiru. Warri sirrii haasofne garuu namoota baay'ee jireenya isaaniis immoo ofiifis bu'aa, namootas boojisaa jiru. Karaa kamiyyoo jettanii, bilbilli kuni namoota baay'eetti gaa'ela ijaareera. Bilbilli kuni namoota baay'eetti immoo gaa'ela diigeera. Kanaaf faayidaan isaa, miidhaan isaa isa kamiyyoo jettanii, warri karaa sirrii ta'een, karaa qajeelaa ta'een irratti walii galanii, dhugaa jirtu wal mariisisanii milkaa'anii hin jiru jechuudha. Walaallee gamumaa waan baay'ee hojjete bilbilli beezawee. Jinjanaa bichaa miti, heerumaa fuudha bichaa miti, barumsa adda addaa illee walitti baratanii hin jiru. Barumsa amantii, waan adda addaa waan ittiin baratan hin jiru jechuudha. Barumsi yoo gadi buustanii barachuu barbaadan, barumsa baay'ee jira asirra jechuudha. Barumsi barnootuma asirra kutaa tokko kaafnee barannee asirraa argachuu dandeessu jechuudha. Iddoo itti barumsa keessan, iddoo kutaa torbaatti yoo dhabdan, barumsa kutaa torba barbaaddattanii galtanii barachuu dandeessu. Baayoloojii, fiiziksii, keemistirii waan baay'ee jira online kanarra jechuudha. Galtanii barachuu dandeessu. Sammuu keessanii waan tokkotti qabu hiitanii, hiyya madaamii fi jireenya hin darbinetti hiitanii of hin dhiphisinaa. Amma waan dukkana keessa jiru nutti fakkaata beezawee warri ganda arabaa jiru. Garuu ifa guddaa keessarra, dhugaan isiniin jedha. Bilbila keessatti waa tokko bichaa fayyadamedha. Suura ka'aa ooluu bichaa, dhiira madaalaa ooluu bichaa, warri dhiiras shamarran madaalaa ooluu bichaa, dubbii sobaa odeessuu bichaadhaan hin turinaa. Waan gaarii irratti hojjedha. Kanaaf warreen miidiyaa kanaan bu'anii namoota baay'ee jira, walitti gammadan warra baay'ee jira jechuudha. Isaan keessaa nama lama, nama tokko meesni yoo kaase, Samrii fi Faanii yoo laaltanii, gama chaayinaalii garuma bilbila kanaatiin gaa'ela bareedaa ta'e horatanii amma ijoollee lammaffoo kana argatanitti illee gahaniiru jechuudha. Sadarkaatti ijoollee argachuu, chaayinaa bilbila wal baranii gaa'ela ijaarratanii sadarkaatti ijoollee argachuu. Gara dhumaattis Waaqayyo gargaaraadha inni kanaan ga'e jechuudha. Kanaaf nuyi immoo baay'een keenya jechuudha mukaan wal fuudhanii ijoollee argachuu beetiyyuu nagaayyuu wal gaafatanii, mistira ofii walitti odeessanii, gad wal diiganii, ol wal diiganii, booda waan xiqqoo irratti immoo wal diigu jechuudha. Ani waan akkasii hojjedha yeroo baay'ee jechuudha. Nan haasaa, garuu dhimma jaalala kana baay'ee fixan hin baasu jechuudha. Nan diiga. Warra akka koo jechuudha. Dubbattanii, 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 dubbattanii diidanii yeroo keessan irrattis boodattis nama ishis ta'e inni jaalalleef isaaf ta'u filachuudhaaf, kan isaa dhuunfaa isaatti godhachuudhaaf hin argatu dafee jechuudha. Namni waan akkasii godhu jechuudha. Odeessee, odeessee laat jedha. Haasofsisee, haasofsisee, haasofsisee laat jedha. Kan dhugaadhaan jaalala barbaadu fi kan soba jaalala barbaadu baay'ee jira wallaanii kanarra jechuudha. Inni dhugaadhaan jaalala barbaadu suni isa sobuu dhufe sanaan ennaa miidhamu jibbaa deema jechuudha. Jaalalli isa keessaa ba'aa deema jechuudha. Maatti godha yoo akkasii, maatti godha yoo eebaluu, maatti godha namoonni jechuudha. Waan baay'ee otuma haasofsanii yeroo tokko nama faana chat goone jechuudha. Anaan haasofsiisaa, bilbila ishee tokko immoo fuudhee achirrattis chat godhe namicha. Achi isatu isheetu haasofsiisa, asii immoo anatu haasofsiisa jechuudha. Torbee 2 booda anarraa deemee achi haasaa jechuudha. Torbe sana boodas immoo nama biraa argachuu danda'a, ishees immoo isa deeme jechuudha. Innaa maanu dhiisee deemee miti, amma wanta isiniin jechaa jiru isiniif gala ta'e jechuudha. Amalli akkasii jaalala dhiibaa deema malee jaalala horachaa hin deemu jechuudha. Akka nama qimamii gabaarraa qammasu ta'uudha jechuudha. Kanaaf bilbilli kuni waan baay'ee baatee deema isiniin jechuufanii isinii dhiyeesse. Kan lammataa immoo warruma karaa online kanaatiin nama warra qabatamaa lama isiniifan dhiyeessa. Kan dura isinitti beera, isa lammataa immoo asuma irratti post isinii godha jechuudha. Viidiyoo kana irratti isinii kaasu suuraa isaaniiti yookiin riiwwan isaanii jechuudha, viidiyoo isaanii. Kanaaf yaa obboloota koo, amaleeffannaa yookiin yeroo keessatti namoota baay'eetu waluma hojii wal keessatti hojjechaa jirullee balleessaa jira jechuudha. Daqee gaafa jijjanaa jammaru hojii hojjechaa jiru balleessee meeqatu biyya ari'ama, gara biyya ari'amaa jira. Uffata isaa gatee, maallaqa isaa gatee, sirnaan fayyadamuun gaariidha. Nama haasofsiistu sanas argadhe jettee kaleessa beeza, kaleessa dhiirri mandara kee keessa hin jiru jira. Wanti adda si taasise maalidha? Lammanni immoo nama qabachuudhaaf yookiin jaalallee argachuudhaaf waan qabduun hin madaalin. Jaalala kanan qaba, yoon jaaladhe na baasan jedhii. Jaalalli inni siif qabu hammam dhaabbataadha? Maalirratti hundaa'e? Hammam deemuu danda'a? Hammam tarkaanfachuu danda'a? Hammam fiixaan bahuu danda'a? Isa ilaali malee ani amma nan qaba, dhufee akkas waliin goone, akkas waliin goone ta'e hin janajjaniin tasuma. Ishis hin janajjaniin, isas hin janajjanis, qaama lamaaniif hojjechaa. Akkas ammas nan qaba, yoo akkasitti waan akkasitti galle akkas ta'uu dandeenya jettanii akkasii waliin janajjaniina. Jireenya harka Rabbi jira waan ta'eef jechuudha. Wanti isin ittiin ilaaltanii walitti dhuftan dhumuu danda'a, dhufuu danda'a, deemuu danda'a. Si wanti isin gochuu jalqabdanii ijji keenya lama jaalalarra hammam jira? Wal simannaan keenya hammam ta'uu qaba? Atiis haalaan isheen madaalin, ishiinis haalaan sin madaalin. Kun gidduu keessan wanti isin qaqqabatanii itti wal jaalattan hin jiraatin malee, jaalala dhugaa lafa hoonaa irratti wal jaalatanii taanaan wanti keessan darbamne hin jiru jechuudha. Kanaaf baay'inni laga tokko yoo cimee cimee dhagaa cabsuu san waan hin oolle jechuudha. Jaalalli yoo baay'ate waan biraa gidduu keessanii wanti isin qaqqabattanii, wanti isin silaatti yoo akkas ta'e jettanii salphaatti isinii dhufuu danda'a. Karaa isinii kennuu danda'a. Yoo jaalalitti baay'ate qofaadha jechuudha. Wanti isin gidduu taa'ee daangaa sirrii ta'e akkasuma waliin jaalanne wanti isin godhu suni akka cabuu jaalala baay'isuu qabdu jechuudha. Jaalala uumaa irratti hin hundoofne, jaalala uumaan of hin bobbokosin, jaalala uumaan anatti haa toluun barbaanne, jaalala bakka anumaaf haa ta'uun hin taane wal jaaladha. Jaalala agaabbe, jaalala agaabbe jechuun jaalala hin jijjiiramne jechuudha. Jaalala uumaa bira hin qabamne jechuudha. Gadda keessatti, gammachuu keessatti, dhaba keessatti, argachuu keessatti jaalala dhaabbataa jechuudha. Kanaaf obboloota koo, bilbila kanaaf hamaas gaariis hojjechaa jirra. Amaas gaariis kan hojjetu anumaaf siidha jechuudha. Qaama lamaanuu jechuudha, qaamni biraan jiru. Kanaaf warri dhugaadhaan deemaa jirtanii dhugaa keessanii itti fufaa. Warri sobaan haadha manaa mana keessee online irra sana teessuuf qofa hona jettee hojii business biraa bukkeetti hojjechuu dadhabdee. Fakkeenyaaf baankii hojjette yoo jenne, sa'aatii 6 hojjettee dhufte, sa'aatii 6 booda chat gochaa ooltaadha. Malaa kee mana keessa ta'e miidhaa kan keeti malee kan ishii chat gochaaf jirtu miti. Ishii chat gochaaf jirtu dirqama immoo waggaa 2 kontirata ishee fixutti madaamiin galis ishii darbatte, galis ishii darbatte, uma ishee hojjechiifti jechuudha. Bilaash namni viizaa ishiidha hojjechiisee sababa ishee waa balleessite biyya ishee ergu jiru. Natsaannatu ishee hojjechiiftee waggaa 2 ishee fixachiifte jechuudha. Ishii garuu Oromoo mana gaarii taate waa lama hojjetachaa jirti jechuudha. Sis hojjechaa birri ishee hojjechaa jirti. Ati yaa isa sa'aatii 6 hojjettee dhuftee muchaatirra teessu kan kee maali furmaan? Hojii hojjedhu. Sa'aatii 6 mana biiroo hojjettu, sa'aatii 6 booda maal hojjetta? Warri barumsa dabalataa jiran baratan hin jiru. Ati inni karaa hundumaanii waan hunda xumurtee, waan sa'aatii 6 sana bisa hojjette galtee waan bariirra teessee haadha manaa kee kabaja dhowwitu, yeroo fana raftu hin kennituuf, yeroo nyaattuu sa'aatii hin kennituuf, yeroo bashannanaa hin kennituuf, yeroo daa'imarraa hin qabu hin kennituuf, yeroo hirribaa hin qabu hin kennituuf, yeroo isheen itti rifeensa hojjetattu illee sa'aatii hin kennituuf, ati maal taata duuba? Maaltu ta'utti dhufa? Ishii kanas dhugaa siin jedha. Wanti gooftaan keessaa hin qabne isa amaneef sin amanneef hin ta'u. Yoo Waaqayyo dabarsee siin kenne siin kennine, intalatti jalajjanaa jirtu siif hin taatu. Akkasumaan bultii keessa manaa diigda malee jechuudha. Akkanumaan jireenya keessa manaa dhadheessita malee jechuudha. Kanaaf sa'aatii 6 dhuftee yeroo kee online irratti guddaa ijji keessa diimatu hojiitti jijjiiri. Suuqii banadhu. Bilbila sirka business hojjedhu. Daldaali. Waan gaarii irratti hojjedhu, waan gaarii irratti mul'adhu, gadi bahiiti daldaala hojjedhu. Ijoolleen biyya hambaa keessa jiranii waan gaarii yoo argatanii hojjechuu barbaadu. Hojjedhu, waan gaarii post godhi, waan gaarii, lafa gaarii, mana gaarii, waan gaarii, magaazina adda addaa kan takaraayyamu, suuqii adda addaa kan kareeffamu, iddoo hojiidhaaf ta'u barbaadite obboleeyyaniif dhiyeessi. Siifis advantage waan siif ta'u hin jira jechuudha. Sanaan achi ada gown isa jedhan, gown black uffatte online irraa shamarran sobaa hin oolin. Sittaa dukkaneessu kun ifayyuu miti innati sobdee gown gaxxe mana footosiiti uffatte, ani digirii baradha, diploomaa baradha, kaleessan yeroo bahe gadi kana kaleessan eebbifamee gadi bahe jettee asii shamarran gaadaa oolte. Atis sababni gown uffate pirezidaantii yookiin Waaqayyo sitti fakkaateef. Namni gown uffate jechuun bakka daqee kana qabatee taa'ee jechuun bakka siniif dhalaan gandaala waan hin beeku. Maali, baay'ee keenya kolleejjii barannee uffannee baane kabaas wanta adda ta'e maalidha? Wanti akkasitti sirarraas yoo namtisa keewwatee gadi bahe maalidha? Kanaaf of eeggannoo godha. Bilbila gaafa fayyadamtanii hojii gaarii ittiin hojjedhaa, barsiisa gaarii ittiin hojjedhaa, tajaajila gaarii ittiin tajaajilaa, wal barbaadu irratti haadha hedduutu ilmoo ishee iddoo jirtu dhabaa. Ijoollee mana keessa hojjettan keessa warra bilbila hin qabne akkamii, biyyi kee eessa, maatiin kee eessa, maatii kee haasofsiisaa jirtan, damosa kee fudhachaa jirta, kontiraanti kee dhumeera, paaspoortii kee mana keessa ishii rakkina keessa kan Araboonni baay'een akkana mataa gadi tumanii akka isheen waa'ee ishii illee nama biraatti himan kan awwaalanii mana keessa kan hojjechifatan baay'ee jira jechuudha. Aramanoonni jechuudha ishiidhaaf illee sagalee ta'e. Sanaan achi background afurii footoo ka'aa oolte, akkasuma namichas burjaajesse waan si fayyadu hin qabu sin jedha. Itti fufa sagaleen kuni. Kanaaf bilbilli ani qabadhee ishii kanadha jechuudha. Ishuma kanaan YouTubeis hojjedha, ishuma kanaan sagalees waraabaa, ishuma kanaan biyyas bilbiladha. Jinjanaan keessaa garuu harka hin qabu jechuu barbaadetanii itti fufaan siniin jedha.